Dhaggeeffattoota keenya maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nagaa koon isin dhiyeessaa. Akkam jirtu? Waaqayyoon guddaa goonee galateeffannaa. Maqaan koo mootummaa badhaasaa jedhama. Ani barsiisaa wangeelaati. Yoo fedha Waaqayyoof jaalala Waaqayyoo ta'e guyyoottan tuffan kanaa dubbii sagalee Waaqayyoo keessaa yemmuutti wal wajjiniin barannu hin ta'a. Amma Waaqayyoo sagaleesaa akka nu barsiisuu fi waliin taanee haa kadhannu. Hin kadhanna. Yaa Waaqayyo gooftaa keenya, ayyaana keef araara kee tokko tokko keenyaaf baay'iftee yoonaan waan nu geesseef, yeroo kanatti immoo sagalee kee akka walirraa barannuuf, sagalee kee keessaa akka barannuuf ayyaanni kee gara keenya waan dhufeef, ayyaana kees tokko tokko keenyaaf waan laatteef maqaa gooftaa Iyyeesuus Kiristoosiin galanneef ulfinni siif haa ta'u. Nu jaalachuu kee irraan kan ka'e ilma kee gooftaa Iyyeesuus Kiristoosiin gara biyya lafaa kanatti ergite, ilmi kees gooftaan Iyyeesuus Kiristoos nuuf dhalatee, nuuf dhiphatee, fannoo irratti fannifamee, du'ee du'aa ka'ee jireenya bara baraa nuu laate. Har'a nuyi kan qabnu jireenya bara baraa sanadha. Jireenya bara baraa sana shaakalaa jirra. Jireenya bara baraa kana immoo kan nuu kenna si Waaqayyo. Maqaa gooftaa Iyyeesuus Kiristoosiin galannisaa, ulfinnisaa siif haa ta'u. Ammas kadhanna gooftaa. Sagalee kee keessaa barachuu barbaanna. Sagalee kee keessatti kan amma barachuuf jennu kana waa'ee icciitii humna maqaa kee keessa jiru yaa Waaqayyo dhalachuusaa ilaalchisee, dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoosii ilaalchisee, dhiphachuusaa, fannifamuusaa, du'ee du'aa ka'uusaa ilaalchisee yaa gooftaa akkati nu barsiiftu, akkati nu wajjiniin taatu, akka nu gargaartu maqaan makee Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Ati nu wajjiniin ta'e Amaanu'eel isa ta'e Yesuus Kiristoosiin nu ergiteetta. Amma kunoo nu wajjiniin ta'e nu gargaari, dubbii sagalee kee nu barsiisi. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiif jettee Ameen. Dhaggeeffattoota keenya, Waaqayyoon guddaa golee galateeffannaa. Waaqayyoo sagaleesaa akka inni nutti dubbatu, akka inni nu barsiisu namana. Yeroo amma nuyi keessa jirru, yeroo Iyyeesuus Kiristoos nuuf jedhee dhiphachaa jiru keessatti, yeroo Iyyeesuus Kiristoos nuuf jedhee gara du'aatti deemaa jiru keessa jirra. Iyyeesuus Kiristoos nuuf jedhee, nu fayyisuuf jedhee, jireenya bara baraa nu laachuuf jedhee gara keenya, gara biyya lafaa yemmuutti dhufetti maal gochuu akka barbaade, haala maalii keessa akka darbe, waa'ee dhalachuusaa ilaalchisee, waa'ee dhiphachuusaa ilaalchisee, waa'ee fannoo irratti dhuusaaf du'aa ka'uusaa ilaalchisee torban dhufan kana akkuma dubbadhe yeroo itti wal wajjiniin ilaallu ta'a. Sagalee Waaqayyoo keessaa utuu hin dubbisin dura mata duree ani godhadhee irratti dubbachuuf jedhu icciitii humna Iyyeesuus keessa jiru kan jedhu ta'a. Kun sagalee Waaqayyoo keessaa maal akka fakkaatu wal wajjiniin yommuu itti ilaallu hin ta'a. Humna maqaa Yesuus keessa icciitii guddaatu jira. Maqaan Yesuus humna guddaa qaba. Icciitiin kun dhalachuu isaatiin, gidiramuu isaatiin, fannifamuu isaatiin, isa hundumaa caalu immoo du'ee du'aa ka'uu isaatiin mul'ate. Icciitiin humna maqaa Yesuus keessa jiru kan isa kana fakkaatu mul'isa of keessa. Akkuma armaan gadiitti tartiibaan tokko tokkoon yommuu itti wal wajjiniin ilaallu ta'a. Inni calqabaa kutaa tokkoffaa keessatti kan nu ilaallu dhalachuun gooftaa Iyyeesuus Kiristoos icciitii guddaa of keessaa qaba kan jedhu ta'a. Dhalachuun gooftaa Iyyeesuus Kiristoos ilaalchisee icciitii dhalachuu dhumti isaallee, dhalachuu dhumti gooftaa Iyyeesuus Kiristoos illee dubbii sagalee Waaqayyoo keenya keessaa yommuu ilaallu icciitii guddaadha. Akkaataa dhalachuusaa uumamarraa addadha. Namoonni baay'een dhalatuu dhalataniiru, dhalatanii guddanneera, guddachaa jirra. Ijoollee warkaan immoo dhalachaa jiru dhalataniiru. Biyya lafaa keessa immoo ilaalle guyyaa har'aa kana keessallee ijoolleen baay'een hin dhalatu. Haa ta'uyyuu malee icciitii akkaataa gooftaan Yesuus Kiristoos itti dhalatee fi icciitii ijoolleen warkaan itti dhalatanii addadha. Yesuus gadameessa haadha isaa keessatti hafuura qulqulluutiin ulfeeffamee dhalate. Keessuma Iyyeesuus Kiristoosiin ijoollee warra dhalatan irraa adda kan isa godhu seenaa macaafa qulqulluu keessatti akkuma argannutti
Iyyesuus Kiristoosii gadameessa haadha isaa keessatti ulfeeffamee dhalachuu isaati. Akka fedha fooniitti hin ulfeeffamne. Ijoolleen warra kan akka fedha fooniitti ulfeeffamu. Garuu Iyyesuus Kiristoos akka ulfina waaqayyootti, akka fedha waaqayyootti ulfeeffame. Asirratti gaaffii tokko of gaafachuun barbaachisaa ta'a. Innis amma gooftaan Iyyesuus Kiristoos haala addaatiin dhalate jennee yemmuu dubbannu, Iyyesuus Kiristoos dhalachuunsaa maaliif barbaachise? Maaliif barbaanna? Maal nu godha? Maal nu gargaara? Gooftaan Iyyesuus Kiristoos haala kanaan dhalachuunsaa maaliif barbaachise sababa jedhuu fi gadi fageenyaan sagalee Waaqayyoo keessaa wanta tokko tokko ilaaluun barbaachisaadha. Keessumaa Iyyesuus Kiristoos gara biyya lafaa kana akka dhufuu fi Iyyesuus Kiristoos hafuura qulqulluutiin ulfeeffamee akka dhalatuu fi kan isa godhe sababii inni guddaan cubbuu ilmaan namaati. Cubbuu keenyadha. Waa'ee cubbuu yeroo kaafnu al takka takka namoonni biyya lafaa keessa jirru amantoota saataanuu amantoota warreen ta'in jirru waa'ee cubbuu kana yemmuu kaafnu waa'een cubbuu kun badaasaa nutti hin fakkaatu, badaa ulfaataa nutti hin fakkaatu akkuma haasaatti ilaalla. Garuu sagalee Waaqayyoo keessaa waa'ee cubbuu kaafnee yemmuu dubbannu cubbuuni Waaqayyoorraa addaan ba'uudha. Cubbuuni Waaqayyo wajjiniin wal loluudha. Cubbuuni waliigaltee Waaqayyo wajjiniin qabnu, tokkummaa Waaqayyo wajjiniin qabnurraa cituudha. Cubbuuni Waaqayyo fuula duraa fagaachuudha. Cubbuuni yoon cimsee dubbachuu barbaadee Waaqayyo fuunduraa gadi darbatamuudha. Sagalee Waaqayyoo keessaa seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 15 kaasee hamma 17 yemmuu dubbifanne ilaallu Waaqayyo namni Waaqayyo wajjiniin akka jiraatu, namni uumame, namni Waaqayyo isa uume akka fakkii fi akka bifa Waaqayyootti uumame kun Waaqayyo wajjiniin tokkummaa qabaatee akka inni jiraatuu fi isa uume. Uumama addaarraa adda kan nu godhu Waaqayyo wajjiniin tokkummaa qabaannee akka jiraannuuf, hafuura Waaqayyoo qabaannee akka jiraannuuf, Waaqayyo wajjiniin waliigallee akka jiraannuuf, Waaqayyootti dhiyaannee akka jiraannuuf carraa guddaa nuu kennama ture. Isa kana namni yookaan immoo ilmaan namootaa kanatti fayyadamuu dhiisuurraan kan ka'e, karaa mataa isaanii deemuu isaaniirraan kan ka'e yemmuu isaanii cubbuutti kufanii argina. Cubbuutti kufuun isaanii kun gidiraa fi rakkina guddaa akka isaanitti fide, Waaqayyoorraa addaan baanii Waaqayyo biraa akka isaan gara biraatti deemanii Waaqayyoon akka dhokatan, keessumaa Addaamii fi Hewwaanii Waaqayyoon dhokatanii gara biraatti akka isaan deeman argina. Kanaaf cubbuun Waaqayyoorraa of dhoksuudha. Waaqayyoorraa of fageessuudha. Haa ta'uyyuu malee utuu cubbuun hin dhufin gara biyya lafa kanaatti ilmaan namootaa calqaba yeroo uumamanii cubbuu malee uumamani. Namni calqaba cubbuu malee uumame. Namni calqaba cubbuu malee uumamuu isaarraan kan ka'e tokkoffaa Waaqayyoo fi nama gidduutu tokkummaa addaatu ture. Nagaatu ture. Waliigaltee mudaa hin qabnetu ture. Miftoominatu ture. Waaqayyoof nama gidduu wanti tokko gufuu kan ta'u hin jiru ture utuu cubbuun gara biyya lafaa kanaa hin dhufin. Namoonni akkasumaan qulqullinaan gara Waaqayyootti dhiyaatu turan. Isa duwwaa miti. Namaaf nama gidduu tokkummaatu ture. Jaalalatu ture. Waliigalteetu ture. Nagaatu ture. Yaadaan wal deeggarutu ture. Garaan namaa qulqulluu ture. Sammuun namaa fayyaa ture. Wal sodaachuun, wal baqachuun hin turre. Arrabsoon hin turre. Abaarsi hin turre. Jibbi hin turre. Wal qooduun hin turre. Wal shakkuun hin turre. Dabarsanii wallaachuun hin turre. Walumaa galatti
tokkummaa gaariitu namoota gidduyyuu ture utuu cubbuun gara biyya lafaa kanaa hin dhufin. Inni sadaffaan namaaf uumama gidduu waliigalteetu ture. Namni uumama irratti aaboo qaba ture. Namni uumama bitee jiraata ture. Hin sodaatu. Har'a immoo ilaallu barma keenyaa yeroo kana keenya kana yeroo ilaallu namoonni baay'een bofa sodaatu. Namoonni baay'een bineensa adda addaa sodaatu. Namoonni baay'een leenca sodaatu. Namoonni baay'een waan adda addaa wanta nuyi iddoo tokko iddootti kennan hin yaadnellee waan baay'ee sodaatu. Maaliif dhufe kuni? Sodaachisu turanii, hin bitu turanii, bitaa jedhee Waaqayyootti kenne. Aaboon bituun kuni cubburraan kan ka'e iddoo isaarraa kaate. Kanaaf sagalee Waaqayyoo keessaa yemmuu ilaallu Waaqayyo sagalee isaa keessatti akkuma sila seera uumaa boqonnaa lama lakkoofsa 16:17 yeroon dubbisu akkana jedha. Yommus Waaqayyo gooftaan namicha abboome ija mukeetii iddoo dhaaba kanaa keessa jiran hundumaarraa hin nyaatta. Ija mukichaa nyaatan hamaaf gaarii ittiin beeka sana irraa garuu hin nyaatin. Gaafa isarraa nyaatte garuu dhuguma hinduuta jedha. Dhuguma hinduuta jedha. Afaan Ingiliffaasaa surely you will die jedhee dubbata. Afaan Ingiliffaasaa caalmaatti cibsee kaa'ee jira. Hinduuta duuni kun du'a maaliti? Duuni kun du'a Waaqayyo irraa addaan ba'uuti. Duuni kun du'a maaliti? Duuni kun du'a hafuuraati. Duuni kun du'a maaliti? Duuni kun du'a moo'amuuti. Diinaaf du'a moo'amuuti jechuudha. Kanaafi Waaqayyo isa kanaan namni itti fufee akka jiraatu waan hin barbaanneef, Waaqayyo namootaaf jaalala guddaa waan qabuuf, Waaqayyo nama yeroo uume gaarummaaf waan uumeef, Waaqayyo nama yommuu uume tokkummaa isa wajjiniin qabaatee jiraachuu waan barbaadee fi Waaqayyo karoora guddaa nuuf karoore. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Karoora inni karoore kun immoo maalidha jennee sagalee Waaqayyoo keessaa yommuu gaafannu karoorri guddaan kun ilma isaa gooftaa Iyyesuus Kiristoosiin gara biyya lafaa kanaatti erguudha ture. Karaa fayyinaa qopheesse. Waaqayyo pilaan A pilaan B jedheen qopheessine. Pilaaniinsaa yookaan karoorisaa calqabaafis dhumaafis isa ta'e gooftaa Iyyesuus Kiristoosiin gara biyya lafaa kanaatti erguudha ture. Innis immoo karaa dhalachuu Yesuus, karaa dhiphachuu Yesuus, karaa fannifamuu Yesuus, karaa du'ee du'aa ka'uu Yesuus fayyinni kun biyya lafaa gubbaatti akka inni mirkanaa'u godhe Waaqayyo. Waaqayyo Yesuus akka dhalatu godhe. Yesuus yeroo dhalate keessatti haala maaliitiin jiraachaa isa ture jedhu booddee ilaaluu yaala. Garuu yeroo tokko akkas ture jedhama. Mootiin biyya tokko saba isaa millachuudhaaf, saba isaa ilaaluudhaaf, sabni isaa haala maalii keessa jiru jedhee to'achuudhaafi mootummaa isaa irraa ka'ee gara namootaa deeme jedhama. Gara namootaa kana mootiin kun yeroo deemu namoonni jireenya isaan jiraatanii maal akka isaan nyaatanii maal akka isaan dhuffatanii haala maalii keessa akka isaan jiranii isaaniin ilaale. Yeroo ilaalu dhaqee isaaniin ilaaluunsa dhaqee isaaniin mil'achuunsa gara isaanii deemee hamma isaa danda'ametti isaaniin to'achuunsa isa gammachiise. Sababiinsa mootiin kun kan kanaan dura hin agarre. Namoota saba sana gidduutti wanta isaan rakkatan, wanta isaan dhiphatan, wanta isaaniif hin taane, wanta isaaniif hin mijoofne isaaniif sirreessuu fi akka isa gargaaru isa godhe, akka isa dandeessu isa godhe. Iyyesuus Kiristoos gara biyya lafaa kana yommuu dhufuuf jedhee Waaqayyo isa mootichi godhe kana caalaa waa'ee keenya yaadee nuuf yaadee gara biyya lafaa kanaa dhufe Waaqayyo. Hin dhufe Waaqayyo gara biyya lafaa kanaa. Nu barbaaduu dhufe. Tokko tokko keenyaaf dhufe. Gara jireenya keenyaa dhufe, gara bultoo keenyaa dhufe, gara hawaasa keenyaa dhufe,
gara jireenya adda addaa nuyi qabnu hawaasa keessatti shaakalu keessatti dhufe gaafa waaqayyo isa kana ilaalu namni cubbuudhaan rakkina guddaa keessa kana jiru ilaalu irraan kan ka'e akkuma sila dubbachuu yaale gooftaa keenya yesuus kiristoosiin gara biyya lafaa kanaatti nuuf erge. Gooftaan yesuus kiristoos gara biyya lafaa kanaa akkaataa akkamiitiin dhufe akkamittiin akka lalatu yaadame waaqayyo gooftaan keenya iyyesuus kiristoos biyya lafaa kanaatti akka inni dhalatuuf haala maalitiin yaade jennee ilaaluun keenya baay'ee barbaachisuudha. Isa kana irratti Luqaas boqonnaa 1:26-38 yommuu dubbifannu haala akkamiitiin iyyesuus kiristoos akka dhalachuun isarra jiru waaqayyo karaa ergamaasaa Gabri'eeliin dubbate. Mee waa'ee kana itti fufnee ilaallu. Akkana jedha sagalee waaqayyoo Luqaas boqonnaa 1:26-38 inni jiru hunda isaan dubbisu darbee tokkodhaa dubbisuu yaala. Elsaabeet ulfooftee jaajaffaashitti ergamichi Gabri'eel waaqayyo biraa kutaa biyya Galiilaa mandaraa Naazireet jedhamutti ergame. Ergaansaas gara durba Maariyaam jedhamtu tokkotti ture. Isheen nama Yoosef jedhamu sanyii Daawud keessa dhalate tokkoo fi kaadhimamtee turte. Ergamichi isheetti mul'ate. Waaqayyo gooftaan si wajjin jiraoo? Nagaan siif haa ta'u yaa ayyaana qabeettii ittiin jire. Maariyaam nagaa kana yommuu dhageesse yaadaan dhiphattee kun maalidha maal jechuudha jette of gaafatte. Yommus ergamichi isheedhaan yaa Maariyaam waaqayyo biraa ayyaana argatteetta hin sodaatin. Kunoo inni ulfooftaa ilmas hindeessa maqaasaa immoo iyyesuus jedhi moggaasi. Inni guddaa in ta'a ilma abbaas jedhamee in waamama. Waaqayyo gooftaan teessoo abaabilii isaa Daawudii ni kennaaf. Mana Yaaqoob irratti bara baraan immoo barri mootummaa isaas dhuma hin qabu jedhe. Isa kana keessatti Yesus maqaa namootaa afuriin dhalate jechuun ni danda'ama. Maqaa namootaa biyya keenya keessatti keessumaa naannoo afaan Oromootiin kan dubbataniif naannoo afaan Oromootiin kan shaakalan namoota gidduutti yommuu ilaallu namoonni gooftaa Yesus kiristoosiin maqaa bakka buusuu danda'u ittiin waamaman baay'ee isaanii jira. Fakkeenyaaf yoo kana fudhannee ilaalle maqaan namoota tokko akkana jedhamee waamama Nagaasa jedhu. Karaa dhalachuu gooftaa keenya Yesus kiristoos nagaasaatu dhalate. Maqaa gooftaa keenya Yesus kiristoos Nagaasaa jennee yoo waamne rakkina tokko hin qabu. Nagaasa nagaa kenna. Inni nagaa kennu duwwaatu hin ta'in abbaa nagaati. Maqaasa Nagaasaa jedhamu caalaadha maqaansa. Garuu iyyesuusiin Nagaasaa jennee waamne rakkina qabu dee yaadan. Nagaa nuuf ta'e Nagaasaatu dhalate. Kan nagaa kennutu dhalate. Waaqayyoof namoota gidduutti kan nagaa kennutu dhalate. Namootaaf namoota gidduutti kan nagaa kennutu dhalate. Namootaaf uumama gidduutti kan nagaa kennutu dhalate. Cubbuu sana kan kaasutu kan balleessutu kan nurraa kaasutu dhalate. Maqaa Yesuus araarsaa ture yookaan immoo araarsaatu dhalate jechuu dandeenya. Akkana jedhama. Sagalee Waaqayyoo kana keessaa isa amma dubbifanne kana keessaa yommuu ilaallu Iyyesuus kiristoos Waaqayyoof namoota araarsuudhaaf Iyyesuus kiristoos namootaaf namoota walitti araarsuudhaaf
Iyyasuus Kiristoosi namootaaf uumama hundumaa walitti araarsuudhaaf dhalate. Kanaaf maqaa Iyyasuusiin araarsaa jennee waamuu dandeenya. Karaa gara biraa maqaa Iyyasuus Kiristoosiin ayyaanaatu dhalate jechuu dandeenya. Ayyaana yaa ayyaana qabeettiidha. Ayyaanni Iyyasuus Kiristoosi inni karaa Maariyaam dhufe suni ayyaanni Waaqayyoo inni karaa Maariyaam dhufe suni araa ayyaana qabeessa ta'etu nu gidduu bule. Ayyaa ayyaana qabeettiin sodaatiin jedhe Gabriyeeliin Maariyaamiin. Kanaaf maqaa Iyyasuus Kiristoos ayyaana yoo jennee waamne rakkina tokko hin qabu. Namoota keenya gidduutti maqaan ayyaanaa jedhamu baay'ee jira. Namoota baay'eetu itti waamama ayyaana ayyaana. Iyyasuus immoo maqaansa ayyaanaa yoo jenne isa kana caala akkan ayyaana kennuudha jennee dubbachuu dandeenya. Iyyasuus Kiristoos madda ayyaanaati. Iyyasuus Kiristoos madda araarsuuti. Iyyasuus Kiristoos madda nagaati. Inni arfaffaan maqaa Iyyasuus Kiristoosiin akkuma wangeela Maatewos boqonnaa 1:21 keessatti barreeffamee jirutti Amaanu'eeltu dhalate jennee waamuu dandeenya. Amaanu'eel. Amaanu'eel jechi jedhu kuni sagalee Waaqayyoo keessaa kakuu moofaa keessattis kakuu waraa keessattis caqasamee jira. Amaanu'eel jechuun Waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Waaqayyo si wajjin haa ta'u, na wajjin haa ta'u jechuudha. Lukaas boqonnaa 1:28 irratti ergamichi Maariyaamiin akkana jedheen: Waaqayyo gooftaan si wajjiniin jiraoo? Nagaan siif haa ta'u yaa ayyaana qabeettii ittiin jedhe. Ayyaana sii kenname yaa ayyaana qabeettii. Waa'ee Maariyaamii waan tokko tokko booddee irratti dubbachuun barbaada. Garuu isa dura firoottan koo wanta hubannu tokko Iyyasuusiin beektuu laata? Haala akkasiitiin dhalachuusaa beekna laata? Inni abbaa nagaa ta'uusaa beekna laata? Inni abbaa araaraa ta'uusaa beekna laata? Inni abbaa ayyaanaa ta'uusaa beekna laata? Inni abbaa jaalalaa ta'uusaa beekna laata? Nu barbaaduusaa, ufuma isaatii barbaadee gara keenya dhufuusaa beekna laata? Inni Waaqayyo nu wajjiniin ta'ee nu fayyisuuf dhufuusaa beekna laata? Mee isa kana wajjiniin haa hubannu, haa ilaallu. Mee jireenya keenya haa ilaallu, mee naannoo keenya haa ilaallu, mee bultoo keenya haa ilaallu, mee hawaasa keenya haa ilaallu, keessumaa mee jireenya keenya haa ilaallu. Haala maalii keessa jirraa laata? Nagaasaan mana keenya jira? Araarsaan mana keenya jira? Ayyaanaan mana keenya jira? Amaanu'eeloo mana keenya jira? Isa kana wajjiniin haa ilaallu. Nuuf fayyisaatu, nuuf naga qabeessatu nuuf dhufe. Isa kana hundumaa ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Waaqayyo ofitti nu araarfachuu fi ilma isaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin erguun murteessaa ta'e. Ayyaana nuuf kennuuf nu wajjin ta'ee ilma isaa gooftaa Yesuus Kiristoositti gara biyya lafaa akka ergu godhee ilma isaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin gara biyya lafaa kanaa ergee nu wajjiniin Waaqayyo jiraachuu barbaade. Mee akka fakkeenya tokko fudhanna. Nam tokko mootiitu si barbaada yookaan immoo itti gaafatamummaa guddaa tokko nama qabatu si barbaada utuu jedhameen hammam gammada, hammam of qopheessee gara mootii sanaa deemuu barbaada? Gara mootii sanaatti deemee immoo haala maaliitiin akkamitti akkatti dhiyaatee mootii sanarraa waan barbaadu argachuu barbaada? Mee kottaa mootii caalutu gara keenya dhufe. Itti gaafatama eenyu caalutu gara jireenya keenya dhufe? Isatu nu barbaachuu dhufe. Waaqayyotu nuuf dhalate. Waaqayyotu gara jireenya keenyaa dhufeen wajjiniin ta'u barbaade. Hammam of qopheessinee jira laata? Warri gooftaatti jirrus,
warri immoo hamma ammaatti gara gooftaatti hin dhufne yoo taanes yeroo kanatti baarraa, dhiyaarraa, kaabarraa, kibbarraa sagalee kana dhaggeeffachaa kan jirtani haala maalii keessa jirra laata? Haala maaliitiin uf qopheessinee jirra laata? Haala maaliitiin gara Waaqayyoo dhufnee jirra laata? Dukkana keessa jirra ammayyuu? Dukkana keessa jirra taanaan gara ifaa haa dhufnu. Ibsaan nuu ifeera. Yesus Kiristoos nuuf dhalachuu isaarraan kan ka'e ibsaan nuu ifeera. Ifni nuu ifeera. Inni ibsaa keenyadha. Sagalee Waaqayyoo keessatti akkana jedhamu, inni hin ibsaa jedha. Hoolichi ibsaa ta'a jedha. Ibsaan gara biraasin hin barbaachisu jedha sagalee Waaqayyoo keessa. Kanaaf ifti gara keenya dhufeera. Ibsaa kan ta'e ibsaa maqaan ibsaa jedhamus jira. Ibsaa kan ta'e Yesus Kiristoos irra jireenya keenya fayyisuudhaaf, nu wajjiniin ta'uudhaaf, cubbuurraa gara jireenya bara baraatti nu geessuudhaaf nuuf ibsaa jira. Gara ibsaa sanaa kootta. Warri ibsaa sana keessa jirtanis immoo ufaa ilaallu. Dhalachuu gooftaa Yesus Kiristoosiin akkamitti kunuunsaa jirra laata? Attamitti wajjiniin jirra laata? Attamitti Waaqayyo isa aarsaa guddaa kana nuu baasee wajjiniin jiraachaa jirra laata? Jireenya keenya keessatti, bultoo keenya keessatti, tajaajila keenya keessatti, hojii hojjennu keessatti, itti gaafatamummaa iddoo adda addaatti qabnu keessatti dhalachuun gooftaa Yesus Kiristoos hammam hiika nuu laata jireenya keenya keessatti? Sila dubbadheera. Nagaatu nagaasaatu dhufe. Nuyi namoota warra kaanii fi bakka Yesus buunee nagaa kennaa jirra namootaaf. Nuyi bakka Yesus Kiristoos buunee warra amannee jirru kunii araara laachaa jirra laata namootaaf. Araarsituu taane jirra iddoo adda addaatti moo jeeqxu taane jirra laata? Mee ofaa ilaallu. Ayyaana qabeessatu nu keessa bulee. Abbaa ayyaanaatu nu keessa jiraam. Haala maaliitiin ayyaana kana kunuunsaa jirra laata? Ufaa ilaallu. Dubbii sagalee Waaqayyoo isa nuun jedhu kana uf ilaallee akka sagalee Waaqayyootti jiraachuu kan deenyuu fi Waaqayyoo nu waa gargaaru kutaa sattaanuu boritti fufna. Amma mee Waaqayyoo akka nu gargaaruuf dhalachuu Yesus Kiristoos yeroo hundumaa yaadachaa akka sagalee Waaqayyoo deddeebi'u kan deenyu akka Waaqa nu gargaaruuf mee Waaqayyoon hin kadhanna. Eeyyeeni isinan waama, isinan afeera. Warri hanga ammaatti Yesus Kiristoosiin hin beekne, hamma ammaatti nagaasaa warri hin barre, hamma ammaatti araarsaa warri hin barre, hamma ammaatti ayyaanaa warri hin barre, hamma ammaatti Amaanu'eelin warri hin barre, koottaa gara araarsaa, koottaa gara nagaasaa, koottaa gara abbaa nagaa isa ta'e gara Yesus Kiristoositti. Inni jireenya keessan boqochiisa. Inni nagaasinii laata? Jireenya keessatti nagaasinii laata? Bultoo keenya keessatti nagaasinii laata? Bakka hojjetanitti nagaasinii laata? Inni Waaqa nageenyaati waan ta'eef. Koottaa gara isaa ilaalla. Koottaa gara isaatti deebina. Mee koottaa Yesus Kiristoosiin hin dhamdhamanna akka damma. Inni akka dammaa mi'aa gara isaatti yommuu dhufnu Waaqayyo nu waa gargaaru. Yaa Waaqayyo gooftaa keenya, sagalee kee gara keenyatti, gara jireenya keenyatti waan nuuf fiddeef karaa gooftaa keenya Yesus Kiristoosiin dhalachuu isaatiin jireenya bara baraa waan nuu laatteef maqaa gooftaa Yesus Kiristoosiin si galateeffanna. Galanneef ulfinni siif haa ta'u. Kunoo yeroo kanatti si kadhanna. Eeyyeeni ati Waaqa nagaadha. Ati abbaa nagaati. Ati araarsaadha. Ati ayyaana qabeessadha Waaqayyo. Ayyaana namaa laatta. Ayyaana nuu laatteetta. Nagaa nuu laatteetta. Boqonnaa nuu laatteetta. Karaa sagalee kee gara keenya dhuftee Waaqayyo jireenya keenya ibsiteetta. Maqaa gooftaa Yesus Kiristoosiin galanni ulfinni siif haa ta'u. Ammas Waaqayyo sin kadhadha yeroo kanatti namoonni yeroo kana sagalee kee kana dhaggeeffachaa jiran keessumaa jireenyi isaanii kan dukkanaa'e, bultoon isaanii kan dukkanaa'e, hojiin isaanii kan itti dukkanaa'e, garamitti hin deema akkaman ta'a jedhanii warra yaa Waaqayyo yeroo kana dhiphachaa jirani
sagalee kee kanaan gara jireenya isaanii akka itti dhuftuuf siin kadhadhaa. Isaaniin fayyisuun, jireenya bara baraa amma isaaniif laachuun, gara keetti isaan fiduun, waaqa jaalalaa, ati jaalala guddaa hunduma keenyaaf qabda. Jireenya isaaniif laattee boqonnaaf nagaa isaaniif laachuun fedha keef jaalala kee ta'uu si kadhanna. Nus gooftaa warri mana kee keessa jirru, tajaajiltoonni adda addaa, amantoonni hundumtuu yeroo hundumaa waa'ee dhalachuu kee kana, waa'ee nagaa nuuf kennuu kee kana, waa'ee boqonnaa nuuf kennuu kee kana, waa'ee nuuf ibsuuf kee kana akka hubannee jiraannuufi tokko tokko keenya akka nu gargaartuuf si kadhanna. Waan kana hundumaa gootuuf si haa galatu maqaa ilma kee gooftaa Iyyesuus Kiristoos jettee. Ameen.